قال الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا طلعت شمس السنة في قلب العبد قطعت من قلبه ضباب كل بدعة. Biiftuu sunnaa ibsituu dukkanaa. Keessatti ni jee Abu Haatim Irraaziin, Ibnu Abi Haatim Irraaziin, mallattoo warra bida'aadhaa warra atharaa keessa bu'uudha, isaan tuquudha jee, akka Ibnu Baas faa arrabsuudha, ulamaa uddawlaa jaanii, akka Fawzaanii faa arrabsuudha, ulamaa uddawlaa jaanii, akka Albaanii faa tuquudha, albaatii jaanii. Jaruma akkana ji'u kan nuti wal beeynuutu as deebi'ee baramma sheekotii arrabsan, sheekotii arrabsan jaa beeyte akkana gaa. Alaamaa warra bid'aadhaa alwaqiicatu fi ahli lathar. Wallaahi dubbiin isaan jaani hedduu nama rifachiifti. Osoo an isaanii wajjin jiruu garee Ikhwaanul Muslimiinaa ta. Ibnu Baaz qadiyyaa gaafaa Usaamaa bin Laadinii fi gaafa Iraaq san jechu, gaafa Iraaq dubbii kaasee, rabshaa kaasee, Iraaq Kuweet guutuu qabee as seene jechuudha. Suudii tanallee kutaa tokko qabate. Yeroo san keessatti gaafasi fitinaan ikhwaanaa ka dirree baate gaafasi. Duraan dhokatteetuma yaati. Ammallee dhokatteetuma yaa'u jirti biyya teenya tana, gaafa dirree baatu Rabbiin dirree baasumaaf ta'a. Akkasitti mootummaa kaafiraatiin gargaarsifatuun ni jira. Jaan Ibnu Baaz fa'aatu gaafa san ra'iisni Ibnu Baazi warri iftaa itti gaafataman gaafa san Ibnu Baaz itti gaafatamummaa isaatiin waan kana hoggaa murteessan, namni tokko ammallee numa jira, inni ikhwaanarraahi, biyyuma teenya tan ammallee numa jira. Akka je Ibnu Baazzi akkuma ijji bal'aatti qalbiin isaatis bal'oomtee je. Isaan hubalama dowlaa bar je ni jira bara amma jira. Waan mataan irraa si dhukkubu, rifeensi irraa, qaamni irraa si haduutu. Jareessaniitu ammaan tana ulamaa'ii arrabsan, ulamaa'ii arrabsan, ulamaa'ii arrabsan numa jaan. Nuti Rabbiinis ni beeka, takkaa ulamaa'iin arrabsine. Ulamaa'ii warra bida'aa ta ulamaa'iin nu dura dubbattee dubbanna malee, Rabbiinis nurra gaadha. Ammoo namni arraan tana ulamaa'ii arrabsan je'ee iyyu kuni ulamaa'ii nuti arrabsine bakkatti godhuu ta'an gaa fuulduree guyyaa qiyama. Wal dhufuu wali bara addunyaarra akkana jiraachuu ni danda'a, akka deemuu ni danda'a namni ni. Akhiraan ammoo nu dura jirti. Namuutu garee kanaa kana isaan mallattoo warra bida'aadhaa jee. Sheekotii teenya gurguddoo tana bar isaan kanarra jaan ijoollee barmoota idilee kana saayinsii qaraatee irra jiraa hijan isaan kitaaba hin faamne. Sheekni guddaan kanallee immoo sheeka guddaa, sheekotiin gurguddoon beektaa nuti qabnu. Ooma xiqqoo beeke akka Harargeetti hin baane. Kadu'es Rabbi rahmataa godhuu fi kajurus Rabbi umrii haa dheeressu. Isaan kanaan akka ijaanii nutti himanii jedhe. Isaan kana amma isaan kana jala maxxananii bar isin arrabsanii yaanii akkana dubbii hafarsanii beeyte jala maxxananii. Isaan kana jala maxxananiitimma gaafa dur isaan kana nutti arrabsuu turan. Namni isaan beeku dhufnaani isaan sanin maxxananii jarri kun isin arrabsanii, maaliif arraba isaanii san nu dhaqanii itti himanii fi dura chidha qabatanii isin arrabsan, isin arrabsan. Amma nuutu isaan arrabsan beekanii egaa isaaniis akka iccitiin isaanii sanii hin himamne waan kana dalagu jiran isaan. Ulamaa'ii miti, nama tokko, shakasa tokko arrabsuun shari'aan islaamaa ni dhorkite, akkasiimi halaal gooti nama biraa arrabsuu? Nama tokko illee shari'aan nama arrabsuu halaal hin gootu. Duuba gaa alaamaa warra bidaadhaa matuma gala kana fudhatta, qaa'idaadha kun, qaa'idaa Ibnu Abi Haatim Irraaziin lafa kaa'e. Alaamatu ahlil bidaa, alaamaa warra bidaadhaa alwaqiicatu fi ahli al-athar, warra hadiisaa maqa xureessuudha.